Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa, tajaajila sabaa madda beekumsaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee, sisimanna ol kaanii gammannee, si kunuunfanna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Har'as barnoota fayyaa irraa kutaa 78tiin dhiyaannee jirra. Kutaa 78 kana keessattis haphee takka ta'alama keessa beekamtuudha. Hapheenis gaa hedduudha. Haphee takka takkaan bu'aa qabdu sanarraa dubbachuu jiraanna. Akka gaariitti irraa bu'aa buufadha. Dhukkuba gurguddoo adda addaa hanga dhukkuba 17 insha Allah yoo yeroo nu jiraatte hanga sakkaan geenya. Waan isin wallaantu dhukkuba garii asirra kaa'uun nuuf hin mijoine beekaadhaa kadhiifnu yoo afaanumaan himne malee. Kanaafuu yeroonis dilas dheeressuu hin barbaannu. Kanaafuu kutaa 78 kana keessatti barnoota fayyaa qaalii kanarraa haphee takka tan maqaan isiidhaa akka afaan Arabaatti Kotheyraa jedhamtu. Kotheyraa jedhaniin Kotheyraa takkaa'u Koteyraa Arabni Koteyraas ni jettiini. Kotheyraa ta jedhamtu. Haphee sanirraa akka gaariitti dubbachuu jiraanna. Kotheyraan haphee mukaa qataad jedhaniin kan Arabni hedduu fakkeessituun muka kan qoree qabu. Afaan Oromootti laaftoos yookiin garee waaccuudhaas jedhaniini qoree gurguddoo kan qabu ijaanis isin garsiifna. Kanaafuu haphee sanirraa dubbachuu jiraanna arraan tana mukaa miti hapheesiidha. Haphee gartee qataad jedhamtu san mukaa qataad jedhamu afaan Arabatti. Duunahu qarqul qataad ka Arabni jettu kunoo qoree gurguddoo kana kan qabu kana. Haphee muka kanaati qataad jedhaniini. Waan bira kutuu dandeenya Arabni guddifteeti isa asitti qoree gartee muka qataad jedhaniini jiraa miti jetti tanuma waraantu gurguddoo dhedheertu tana. Kanaafuu arra wanti irraa dubbachuu teenyu haphee isiidhaati. Haphee maqaan isiidha immoo Kotheyraa jedhamti afaan Arabatti. Afaan Oromootti hoo wanti irraa dubbachuu teenyu kunoo hapheen tana. Hapheen gosa lama qabdi adiidhaa fi diimtuu. Kunoo adiin tana. Diimtuunis tana. Afaan Ingilizii jala barreessin. Afaan Oromootti maal jedhama? Kunoo barruun tanuma. Afaan Oromootti hoo maal jedhamti isiintu yoo jenne warra hin beekneef akka gaariitti galchuu. Afaan Oromootti habakatta jedhaniin habakat isii haphee habakat jedhamtu. Habakat jedhaniini. Kanaafuu arra haphee habakat jedhamtu tanarraa dubbachuu jiraanna diimtuu fi adiidhaas. Isiin lachuu waan aalama keessatti kan gurguramu akkaan qaaliidhaati maatis. Keessumaa adiin irra qaali. Kanaafuu hapheen tuni Kotheyraa jedhaniini akka kana gosa lama qabdi jenne diimtuu fi adiidha. Afaan Arabaa keessatti Kotheyraa jedhamti. Xargaafiisaa akkanaas ni jedhaniin uummanni Yoonaanii fa'aa xarfaaqiis yaani xargaafiisaa akkanaas jedhamti. Ammoo isin baaba kaafitti achitti ilaaluu qabdan namni gartee gaa kitaaba fayyaadhaa kitaaba mukkeenii dubbatu. Irraa dubbatu tazkiraa fa'aa baaba kaafitti irraa fayyadamtan Kotheyraa jedhamti. Afaan Oromootti habakatti jenneen. Kana gaafiin gartee obboleeyyan keenya gariin jala katabanii odoo silaa dhukkuma tokko qofa nu dubbatti jedhanii dubbatan wanni jennu bari barnoonni fayyaa gosa lama qaba durattumaa hanga kana isinii himna. Tokko Yani mufradaatul adwiyaa jedhanii muka tokko tokkotti kitaabni irra kaa'amee jira. Taskiraa yoo jette dhukkubaami mukuma hima jechuudha. Si galee mufradaatul adwiyaa amma Jaami ibnul Bayxaar oguu jedhanii bakka lama qoodama barnoonni fayyaadha. Tokko muka baratan qobu. Mukni kun waan fayyaduu fi wajjin dubbatama malee muka nama barsiisuu waan inni bu'aa qabuufis jechuudha. Kuni barnoonni nuti itti baratu jirru kuni kan muka baratanii jechuudha. Dhukkuba tokko qofa arra yookiin taarota dubbanne yookiin baasuur waan jedhamu san dubbanne dawuma isa kana heddummeessuu qofaami yookiin gartee kansar ka jedhaniin yookiin sartaan isa jedhamu yoo ka dubbannu taate arra kanuma qofarraa dubbachuu jechuu miti. Kuni khabiraati suni maal jedhama dhukkuba dubbatanii dawaa himuu jechuudha. Nuti arra muka sun kophuu jira barra san gaafa biraati akka gaariitti maasis eega mukkeen akka gaarii goone itti deeminee dhukkuba qofa jalarraa kaafnee yookiin mataa gubbaarraa. ثعلبا جنة داء الثعلب والحية ركوب دبا يعني جاء مسلم دترا خافني أدو جنو كست إجا خيسا وبهم دندني سلا قرتي ما أكا قرتي ركوباتين أوف نيجيتو أنا فو ولا مو بتشوك أبدا جيتو خنا الرجبابا نمن قرتي مخاز دبتي مخبره قريتشسا وجيم خنا وني خنا لا فادان جيتو دو ركوبا كفوانين أوفتاته سوني خوب جيتو خرالا ما جيتو خنقا خنا الدبيه أبدا خنا فو الرهبين ترى دبنتوني كثيرة تجامت تكاو كثيرة تجانين حبي مخغرتي قطات جانينيتي كنا اسم مالو جوجن حبي سنربات تك لاسقا به زمن السيف جا حبي غرغدو كست غرتيغا حبي بيتين لافتو فاجاني وربداني بيخا قريس غرغدو قبدي اكما واچوني سيكو يعني حبي قبدتي وني واچوس تكاو لافتوس ذات سا سنغرسيفنه جاني nuti arra habakat jedhamti haphee nuti irraa dubbachuu deemnu aalama irraa bitadhu biyya teenya keessa yoo taates kunuu zaata sii dhalaali haphee gurguddina laaluudhaan ammas qoree sii dhalaaluudhaan laaftoo jechuu ni dandeenya. Goota awwaachuunis kanuma akkanaa jira hedduu ta qoree qabdu. Gana hapheen tuni bakka lama qoodamte jenne adiidhaa fi diimtuu. أبيض تختص بالأكل جا أدي ريفون ترى سنجر سيفنسان وان رجاتي دا ركوبة قرتت رجوان كنيا تنيف أدي سندلجتنا ونسني وأحمر للطلاء جا داود ديمتمو قاموا مخنا دبتني ركوبة قاما ركوبة شرادا ركوبة خلو خجان كنا كانت تفيد من ديمتو رجون متى اللي سيني سن رارو كان ديمتمو أدين وان ركوبة قرتت من بود هنو جل خردوف هذا ittiin dhugan san fayyaddi jechuudha. Keessa diimtuun ammoo dhukkuba gubbaadhaatiif. Waajwaduhu irra bareedaan isaa googaansa alxulwu alamlasu annaqiyyu alabjad jechuun maasis adii mi'aawaa oguu nyaatanii sapheedhaa bara qulqulli kana. Isin muka oowwumoo muka qabbanaa hoojan muka jiddu jireessaa وهو معتدل أو بارد يابس في الأولى muka gartee oowwaa fi hapheedha oowwaa fi qabbantinii sooluma qixxaatiin takkaa'u muka gartee gaarii jiddu jireessa jechuudha. Kanaafuu har'aan tana maal irraa dubbatuu deemna jenne haa bakata bakata bakat haphee kutheeraa jedhamtu kutheeraa kutheeraa biyya teenyas akkanuma guutuu bakka taphaa. Kana gaggabaabsuun qaba yeroodhaanii maaliif fayyaddi isiintu yoo jenne tokkoffaa duraa yukassiru sumuuma al-adwiyati wa hiddatahaa ويقوي فعلها كهلا كانت أو غيره جداه. والنسين دواتي فبنت مالف دواري وجن كثيرا تكاوها بخت ونبيخو قبض مالف دواري وجن واني يعني سمي دوان دوان تكو غورو غوانا ما غورو أكاو ما نمن غور دوار راسو داتن اللي يسيت تقول أهو دوا غرتديرو كم نقول وجه تشوف داتن كثيرا بيتي خيسة غوري ni cabsa jaani qarummaa gartee dhukkubni kun gartee jabaatee nama waa godhu san waan namarraa cabsaati waan namarraa hochiisaati jecha. Kana ni sirreessiti jechuu da'umatti godhaniihu akka homaa naman goone gooti. Akka kana dalagaa jabeessumaa wajji akka homaa inni naman goone gooti jechuu. Moo ni fayyadaasi dawaan sun immoo kanaa wajji nama hin tuqu jecha. Kanaafuu waan ijaan kuulatan taatus tagartee keessa gad nyaatan taatus akkasii isiin summii biraatiif dawaadha jechuun waan summii jedhamu cufaaf. Kana biraan kutaa inni lama daal kuteeraa'u haphee nama jedhamtu suni maaliif isin dhalaas ni taati akka dhalaatti dubbatuu fi dhiiraatti dubbatuudhaasi. Yanfa'u bidhaatihi min as-su'aali sharban kunoo isuma tana yoo baysanii ka dhugan taate Qufaafi dawaadha. Indaka koxaa indaka sucaal gujan qufaaf dawaadha ni dhugan baysaniiti dhugan. Baysaniiti dhugan hamma dhuganiin dhufuu ta'a. Kana inni sadaffaadha alkuseyra ammas hapheen abakati jedhamtu tun maaliif dawaadha yoo jenne warri boodaa booduma dhaqqabachuu jiraata. Tanfa'u limaradi arri'ati sharban wanni isiin dawaatiif maali oguu jenne dhukkuba sombaatiif dawaadha. Yaa nama rakkina sombaa qabu. Hapheen nuti wanni itti fayyadamuu deemnu hapheedha akka kana haphee irra kaa'iif haphee irra kaa'iif immas waa arganii. Kanaafuu wanni isiin dawaatiif maali yoo jenne dhukkuba sombaatiif haphee san dhugan jechuu muka kanaa miti. Wakhushuunati jaa rakkina gartee sombii gartee gaa rakkinni namatti dhufu walumaa galaan jajjabaachuu jechuun kana dhukkuba sombaatiif dawaadha baysaniitumatti dhuganii fallaana xiqqaa tokko yoo makaatee baysitee takkaa tumtee dhugde kunoo dhufaafuu ta'a asirra kaa'i kunoo laal adiin tana. Irra qaalii hapheedhaati. Kunoo dhukkuba sombaatiif dawaadha. Inni afuraffaadha kuseyraan maaliif dawa yookiin habakati yoo jenne yanfa hurqata albawli sharban nama fincaan guban itti haa dhugu waan dhuginaa adii tana jenne beek adii tana bitadhaa waan dhuginaa. Akkaan qaaliidha bitinsattis kiiloon takkittiin maallaqa meeqa jechuudha. Kanaafuu kunoo nama fincaan guban rakkina fincaaniitiif itti haa dhugu namni kun. Bayseetuma ganama usee gara agabuu irratti yookaan usee nyaataan dura fallaanuma xiqqishaa tokko baysee dhuge kunoo fincaan gubu san namarraa hochiifti. Inni shanaffaadha alkutheyra yanfa'u lilkula wamaa ta'akkala bihiddati ilkhilxi. Wanni dawaati maali yoo jenne hapheena bakat jedhamtu tuni tatti gad dhugan tuni rakkina kaleedha fedhu dhagaan jiraata fedhu gartee kaleen si'iito itti kaleen dhukkuba adda addaa qabdi rakkina kaleedhaatii fi dawaadha. Waan ammaasis qaama namaa hadhooytu nama gootee gartee rakkina qaamarra fidde hundaaf dawaadha jechuudha. Kunoo kana kana ka shanaffaadha biraan dabre inni shanaffaadha lakkoofsa shanaffaadhaatti alkuseyra yanfa'u lilmaca sharban rakkina marrimaaniitiif dawaadha ammaatiis hangam hangami hangam hangami warri rakkina marrimaanii himatu. Marrimaan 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 jan akkam nama godhaa hafuura nama baafachiisaa nama akka biraan nama godhaa garaa keessa nama deemaa. Kanaafuu rakkina marrimaanii namni himattan kunoo rakkina marrimaanii madaa marrimaanii marrimaan bakka irraa deeme kunoo yanfa'u lilmaca sharban itti dhuganii saniif dawaadha. Inni jahaffaadha kan reefuun tana hime kana kuseyran maaliif dawaadha yoo jenne rakkina kaleedhaatiif jenne baysaniituma dhuganii garri dhuganii dhuganii gama boodatti dubbatamuuf jiraata. Inni torbaffaadha alkuseyraa al-ahmaru yutlaa bikhallin fayuziilu alkalafa wannamasha. Allahu akbar. Dhukkuba namni irraa rakkataadhaa jiru warri gartee gaa fuula fi kana bareechina jiru. Kanuma gartee gaa dawaan meeqaatam jiru. Reefuun tana dubbanne diimtuun isiidha. Diimtuun reefu isin garsiifne suni maaliif dawaadha yoo jenne ka'anii isii tana baysanii khalii wajjii yoo ka'anii kadiban taate maadaatii waan jedhamu san namarraa qochiisaa takkaa gurraattomina yookiin bottolloomina fuulan nama dhufu san wannamasha xamxaammaa gurraatti maasis bakka bakka nama dhuftu tana sanii fi guddina akkanatti albuqaa daakinaa jedhanii bakka gurraatti san namarraa qochiifti yookiin maadaatii biitii beektu san namarraa qochiifti. Kunoo dawaa kanaati gaa dawaa kan qaaliiti jechuu bara. Khalii wajjin godhadhaa warri rakkina gartee kanaa himataa ooltan ibbareechina fuula keenya kaja'an kunoo biyya Arabaa fa'a isumaatu guutuudha biyya adda addaati ergattanii fidachuu dandeessan. Inni saddeetayfaadha. Wal ahmaru aydan ammaasis hapheen diimtuun diimtuu sanirra kaa'ima. Waa'ee diimtuu keessa jirra. Kuseyraan diimtuun takka habakat diimtuun suni hapheen diimtuun isii tanaa maaliif dawaadha yoo jenne مع البورق والكبريت يزيل الجرب والحكة طلاء. هبين ديمتون توني هبين هبخت يامتو تديمتو دا وسلام قبض ديمتو في أدي جنة ديمتون يسيدا وان قباجي بان جنة هبيتك بورق أفان ربط جامتو هيا جنيني غرغرمتي Bowraq isii jedhamtu haya jedhamu sanii fi walkibriit wayruu tashurqaa jaawaa qabsan wayruudhaan wajjin yuziilu aljaraba cittoo namarraa kuchiisa walxikkata asaasiyyaa takkaa'uu hoyxoo kan namni gartee ofirraa deemsisuu dadhabe kana namarraa kuchiisanii dibanii kunoo akka kana jechuudha. Kunis gaawaa dhukkuba fooyyeetii miti beek. Dhukkubni qaama namaa nyaataa oolu kana namni gartee biyya adda addaa keessatti irraa dadhabee jira. Dhukkuba kan nama rakkisaa jiru wanni gartee qaama namaa nyaataa kuni kana inni saylaffaadha. Hapheen diimtuun ammas wal ahmaru ma'al bawraqi wal kibriiti yuziilu albahqa tilaa'an ammas kunoo habakat hapheen diimtuun tun yani haya bowraq jedhaniin san afaan arabatti bowraq jedhan bakkayyuu jira. Biyya arabaa keessa biyya adda addaa bikka dawaanti guramtu biyya teenyaas akkasuma bowraq jedhanii jira. Akkanuma bitatta bowraq jetteeni wal kibriita wayruu sanis wayruu jedhaniin kibriit. Yuziilu albahqa baarillee namarraa deemsisa, robbii namarraa deemsisa, sooma namarraa deemsisa, cilaa'an ni dibanii. Kunoo laa dhukkuba kalloodhaa gaa diimtuu tana diban jenne. Dhukkuba coraadha. Kana inni kurnaffaadha ammaasiisi. Inni kurnaffaadha wal ahmaru habakat diimaan kun hapheen diimtuun tuni maal bowraq itti deebine ammaasiis haphee gartee biyyee bowraq jedhamtu sanii wajjin ammas kibriit jennee wayruu wajjin yuziilu albarasa xilaa'an dawaa qaama nama addeessu san kan namarraa kuchiisuu isa san namarraa kuchiisu jecha. Kunoon dawaan baras waa sadii waliidhaa habakati sii jedhamtu yookiin haphee diimtuu tana kutheyraa hamraa jedhani. Kutheyraa hamraa jetteetuma dhayxee bitatta bakka feeterraa diimtuudhaan fedhaa. Yoo waan keessaa taate immoo kutheyraa beeydaa'a. Afaan Arabaatiin akkana jetteeni afaan kaaniin kun barreessinee jira. Kanaafuu wanni isiin dawaa maaliif yoo jenne jara sadeen kana waliidhaan haphee diimtuu tanaa fi isa bowraq jedhamu sanii fi kibriit yookiin wayruu jedhamu san baras oggaadha diban waan kana namarraa hojjechiisu. Haya duuba dhukkuba baras kana qofa gartee gahaa namni meeqarraa rakkataadhaa jiru. Tokkichaa kana qofa odoo himnee ni gaya. Yalma namaa itti fayyadame. Inni kudha tokkoffaadhaa wal ahmaru ammas inni diimaan kun yunaccimu albasharata tilaa'an qaama namaa kana kaani bareedaa godha jechuudha. Bakkuma feetee yoo dibdee waan qaama namaa xaliila godhu jecha. Bareechee kunoo kana akka waliigalaatti. Kana inni kudha lammaffaadha wal ahmaru diimaan kun waan qaama gubbaa kanaaf jenne hedduudha. Hapheen diimtuun tuni yuxawwilu sha'ra wa yukathifuhu yuxawwilu sha'ra wa yukathifuhu wanni inni dabaatiif rifeensa namaa ni dheeressa ni heddummeessa wa yamna'u tasaaquxahu akka inni hin ciccinne godha jechuudha. Akka kamitti hoggaala jenne iza istukdima nahwa shahrin ba'da naqcihi fi lmaa'i nahwa yani 24 saa'a ثم يخلط ثم يوضع على الشعر ويترك لمدة ساعة ثم يغسل الشعر جيدا. خاني ما بيتنا خاني جيسني قلقل الراتنا قد يعني ساعة دمي أفر guyyaa halkan tokko yoo akkasitti daakaniitis taatii daakaniitis itti naquu dandeessa. Daakaniitumatti naqanii akkasi keessa yoo jiisan taate akkatti illee numa beekte daakaniiti. Sa'a 24 keessa jiisanii achi booda usanii rifeensa walitti gartee khallaaxaa jedhanii waan silaa waliin laaqanii waliin godhansanii walitti daakanii mataa yookiin rifeensa diban jechuudha. Akkuma jirutti usanii diban. Warri rifeensaa nurraa jechite warri rifeensa akkatti beeku manni arabaa afaan. Dhalaaleen arabaa wanni kaan gartee bakka baharaa taatee bitattu kufeeraadha mataadhaaf jecha rifeensa mataatii warri beekan. Kanaafuu irra kaayamaa rifeensa dibanii hanga sa'aa takkaafaatti dhiisanii eeganaa qaceellotti hoggaalarraa dhiqan hamma namni akkatti itti deemee guyyaarrallee yoo ta'u baate torbaanirrallee maangoone toora baatii takkaa yoo namni itti deemee tuma akkasitti dalagatu ta'ee hangarallee hin qabdu achii gad taatus waan rifeensa namaa kan jabeessaati baatittumaa taraa takka taraa lamaan goone waan rifeensa namaa kan jabeessu jecha akkan ciccinne godhu. Kunoo kana warri gartee dubbii maraattuu san hin ta'in ka gartee rifeensaaf yaada qabu haa dalagatanii kana. Warra mataa ofirraa haade kan ta'in Biyya faranjii dhufe. Duuba inni 13ffaadha. وإذا خلط الأبيض بمثله أصابه warri gartee qaamuma kiyya kanaan gartee gaa yani nyaadhu sanuun gabbadhu gadumaan deemaa qaamni kiyya kun nan gabbatu kana akkana rakkina akkanaa kanaan na jira ji'u. La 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 lakkoofsa 13 barreessi waan biraatii miti. وإذا خلط الأبيض بمثله hapheen adiin kutheyraan adiin yookiin habakat adiin kun hoggaadha makamu taate qixxeessaa من كل من اللوز لوزي اللوز متنا تيني سني متي لوزي بكما أمريكا تابلو سوريا جني لوزي تنافي إيه هبكت فكيداف حنقم تك تك قدني ربو كيلو هبيدا لوزي ربو كيلو بمثل جيتون كنا فكيداف والنشا أماس إيه في تشايو في داخمتو مكان سي نشا جنين نشا ذرة ذرة رقيشة بيتنفاس قوتما نشا دانو قولتي داني والسكر سكر وجي ولي داني جرهن غخنا ولوزم أكله جا وقال قرتين من خن هجيون منياتي إيه جرّا ومالي بواتك شو منياني حبيتنا في لوزيدا نشا سكر ولتي كلمة بالشيء فتوقع نياتي سمن البدن قامنا ما نقبس تسمينا جيدا أكجار تقبسه وإن شرب عليه اللبن يو آنم فاق برا وقد طبخ فيه النرجيل إيه أماس يعني جوزي نرجيل جانجا تكاجرا خنفان كان وجين آنن دم في سنفايوته كان سرا عجيبا وان من كاخاتو كوجت دواء قبنا خيزة في ذلك قبنا خيزة والنساء بخراسان تعرف وتكتمه لم بيغرتيغا شامتوني وربيخو نبيخنين لو يسنيه نمتني مني لا نمتني مني جاوغي سويا داوود فا مالي وانا كان ما قبسو ونو أكغارت إن خرشنا فدا الكثيراء تنفع للمعدة شربا ونسين دواتي قچما يوخي غراچنا ما سني في دوارت لغني كوني خراف رفادا إن خرشنا فدا الكثيراء علاج نافع لقروح العين والدمعة والبثور نما يجتي سايممتو نما يجتي ممدويتو خفني من غرتي ما أما يجتي بهاولو نارا غبا خنتي فودنيتو مهادي بني خولا وجم الكحول جا يعني خولو ما يجا غدتن كان وجي ولله كني كثيرا يجتنا بكسن دبن نمر خچيسا إن خلا جهفالا ورخون بودو مرقبتا يرو سمچودا في إن خلا جهفالا الكثيرا هبقت علاج لتساقط الشعر مع زيت الخروع والهناء أماس خرابراتي هبنتون هبن غرتيغا غباران دي بتن ديمتون توني ريفنسي نما كان تشين نغوتي زيت قبو زيت الخروع خجامو في هنا أبخت ولله تيتغونان ولا جائبات تونس خرابرات خرارف من ستيبيشن إن خلا تربفلا الكثيراء علاج نافع من السدفية والكذيمة طلاعا أما ركوبة غرتي تاتو جانين خغرتي وخيو كذيمة جاني حساسية جبدوسا إكذيمة خجان سنيفي أما السدفية كفانا ربتي تاتو جاني ركوبة فرتتي كسين مرة ديموسن خنا في دوالا ندبني فإن خنا ملي كل سديتي فالكثيراء ينفع للعلل السوداوية والمرة السوداء والبلغم اللزج شربا دواء نما لكم حلويتون قراتين تجيب تخاكم نما السوداء تأولو نما وسواسن تجيرو جيتانا سمالي أكنما تريبا دبي نما جيجو نما بلغمني همان قرتي أو ترايا أولتو قوني هبيتنا أديسي سنغاتا لغاتي داسني جنتوني نمتاتي أديسان تلوغني قنو اتحادو قوي دواسنيتي قنافو قبابنا جرجر وجن غرينا ما بغنا في الدقلاناتي قناتو طافيمي دوبا قنافو أسمرت الأبنا حبنتوني نين جرجر سمالي وان أكان جبال آتي جيتو عالم غيثت قوانا كان بكمالاتي كثيرا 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 كتيرا رمز هنجتوس ديمي بترلو أبيض وأحمر ديمتو في أديجرا أستي وما أضرار الكثيرة وما الذي يعدله ويصلحه وكم مقدار شربتي إسين تركنا نقبتي مال تركنا قرتيغا كلمة في النقودة يوخي سيس الرئيسة حقم تكان لغن هنا وهو يدر السفلجة إسين آمن جنين وأنا ما قوتم قبدو هاتاتو قم قدي خنا ركنا في دون مالتي مالتو وكمان من قون قولا ويصلح الأنيسون يانسون Takka aniisuun kammoona jedhamu san kammoona kanaami. Yaansuun aniisuun shaayisaa hundaa jiraami. San itti haa dhuguuhi. Sanuma wajjin godhatte usteetuma. Waan takka illee irraa ni madda. Washarbatu ilaa khamsaa jaha hammitti hin dhugan takka hamma giraama 17 fi waafaani geessi. Hanga kana yoo isiin dhabamte immoo hapheessi mqal arab jedhanii arabii jedhanii saniitu gartee hapheessa harkamaatu bakka siidhaa bu'aa. Kana إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول مجرجر تجي الرفع.